Tole maqaan kiyya Ziyaata Ahmadiin Jaama. Itti aanaa waajjira qonnaa godina Harargee Bahaati. Guyyaa irraa kadhufneef ayyaana qonnaan bulaa irratti daawwii kilaastara qamadii godina Harargee Bahaa aanaa Jaarsoo gandaa Afugu kilaastara qamadiitti daawwiidhaaf kan dhufne. Keessattuu akka godina keenyaatti bara kana qamadii qonna gannaati wajjin wal qabatee hektaara 70,000 karoorfanne, hektaara 70,000 qopheessine, hektaara 70,000 100% qophii isaa facaasaa raawwanne. Kana keessa kilaastaroota moodela ta'an gara kilaastara 114 ol ta'u aanota garaagaraa keessatti daawwii bara kanaatiif qopheessinee deemaa kan jirru. San keessaa guyyaa har'aa daawwiidhaaf asitti argamne. Kaayyoon guddaan daawwii kanaa ammoo qonnaan bulaan keenya muuxannoo iddoo tokko jiru gara iddoo biraatti akka inni babal'isu taasisuudhaa fi kilaastara keessatti hawaasni keenya karaa ijaarameen, karaa gurmaa'een, karaa qindaa'een qophii isaarraa hanga oomisha isaatti qindaa'ee waan gaggeessuuf jecha muuxannoo iddoo kana jiru gara biraatti akka babal'isan taasisuudha akka kanasitti argamne. Kun jajjabaatee itti fufuu danda'u qaba kajoo qabna. Kilaastarri har'aa asitti daawwanne ammoo ka addaa ta'uusaa, kunuunsa gahaa kan qabu ta'uusaa, jalarraayis qophii gahaa kan taasifame ta'uusaatii fi ammallee karaa qindoomina qabuun kunuunsi isaa taasifamaa kan jiru ta'uusaa namatti agarsiisa. Hedduutti gammannee jirra. Jaallan kilaastara kana keessatti ijaaramanii qophii isaarraa eegalee hanga sadarkaa kana ga'utti kunuunsa isaa taasisaa jiranii fi sochii godhaa turan hundaa'u baay'ee galateeffannaa akka qonna godina Harargee Bahaattis jabaadhaa fayyadaa isaaniinis jechuu barbaanna. Haa ta'u garuu hawaasni asitti argame hundisaa muuxannoo kilaastara kanarratti argamu gara ooyiruu isaa hundatti akka babal'isu, kilaastarri kun bakka qamadiin gannaatti raawwatamu hundatti akka babal'atuu fi iddoo kanarraa illee bona kana qamadiitti aanullee naannoo bishaan jallisii qabanitti babal'isuu waan barbaannuuf iddoo bishaan qamadii jallisii jiru hundatti qamadii kana muuxannoo as jiru kana fudhatanii bonaanis milkaa'ina asitti argame kana iddoo argamutti akka milkeessan kaja'uu dhaamuufiin barbaada. Galatoomaa isinii.